አሁን ብሩኬ ከሀይሜ ከባድ ውሳኔ ከወሰነች በኋላ እንግዲህ ብሩኬም ዛሬ ልጄ ነው ብለ የተቀበለ ልጅቱ ዛሬ ወስዶባል ካዩ ማለት ነው። ብሩኬ መጀመሪያም ወንድ ቆፍቶን ማለት አለበክ። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማር ከፉኒ አክም ጅርተን ኡመተ ቃሊ ኡመተ ቀሽቲ ኤጋ ብሩኬን አማ ምር ጀዴ ፈካታ ሂምር ጀዴራ jechuudha. ኤዴ ሃይሜን ከባዲ murteessitee kaateeti har'ammoo isa dura qash ማለት jechuun dhiirri qofxorichuu mayyooyi burukee dhugaa rabbii dubartii kabaja baatti dubartiif laphee baadhaatti dubartii maali jechuutti daangaa darbitee turte balleessiteetta miiteettasi haqa yoo dubbachuu dhoote namni dubartii bakka himee namni bu'ee laalee anarrallee boruu maaltu dhufa kan jedhe irraa hubata jedhe yaada akka mataa kootti dhugaa rabbii miidhamte taa'imeen haanitti miidhamte moo jaalaluma saafidha dhugaa dubbachuuf taansee moo burukee haimeen balleessaa tokko balleessite waa walii mari'atanii burukee hojii hojjetanii wayii ulfaa hayyuun yoo kana goonillee jireenya keenya keessaa baatii jechuun murteessan haimeen illee gadi baatee miidiyaatti baasuun balleessiteetti. Akka ariitiin ta'uunti hundinuu ariitii miti. Yeroo hunda kana waan hojjetan waan dura waliin mari'atanii baanii miidiyaa irratti wal fokkisiisuun bu'aa tokko hin qabu. Asirratti burukeen illee balleessiteetti haimee akkasumatti turte ani yoo kana goone jedhee jira. Xinnoo qilleessa jira na jeeqa jira ifatama. Kanaafiyyuu akkuma argitan egaa mucaa irraa fuudhee yoo himte himi mucaan kan keetii jedhii on kanaachi ani kanaan duraa miti jedhee jira. Yoo akkasinitti fufte burukee dhuguma dhiira ati dhiira jechi hayyuun si hiitee giddiitiin wanti sirra ga'uu hin jiru ati ilmoo dhiiraati nafsee namaan baasne sibachaa irratti miti sitatiin hoo jiraates garuu immoo daangaa darbitee namaas wajjiniin aarsaa kaffaasisu baay'ee tokko gaddinee jirra. Haimee irratti gaddinee jirra. Hayyuu bira ogeessuu gadi boquun kee cabaa haimee biratti qeerransa taata kun hin jiru ture. Hayyuu irratti qeerransa taateeti jireenya kee keessaa baastee jireenya keessa duraatti qaxxaltee ittiin fufuu qabda malee akkasumatti ture. Egaa maalumaafiyyuu mee usaanii har'aa yoo fiixaan baaste dhugaatti xuruudha. Haimeen illee kabbaadii keessa galtee jirti fakkaata amma usaanii wasantee. Kanaafuu gaa hayyuun immoo maraachaa jirti. Mucaa waliin guddisna silallee haimee sobdanii ulfettanii anoo bareera durayyuu jechaa jirti. Asitti durumaan dura haimeen sifaanan ta'a murtoo murteessi jechuu haimeenis balleessitee jirti. Balleessaa guddaadha kun. Akkas jechuun qabdu turte dhugaa rabbii.